الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، كن درسي شرحي لمعة الاعتقاد 25ffaa geenyeerra. Fasliin nuti har'a itti seenne في مسائل عقيدية متفرقة، مسألة مع عقيدة مسألة غرا وهدو أوكيستي حمتي ديم جيتشو. قال المصنف رحمه الله: ومحمد رسول الله خاتم النبيين وسيد المرسلين، لا يصح إيمان عبد حتى يؤمن برسالته ويشهد بنبوته، ولا يقضى بين الناس في يوم القيامة إلا بشفاعته، ولا يدخل الجنة أمة إلا بعد دخول أمته، صاحب لواء الحمد والمقام المحمود والحوض المورود، وهو إمام النبيين وخطيبهم وصاحب شفاعتهم. مصنفين رحمه الله تعالى وان حق ربي تررأ إيجا دبتي كأي حق نبيتي عليه الصلاة والسلام وارر أمو دبتا جرجج. نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمة إساني كنرى حق قبن جج، حق نرى قبني، حق نتي akka aqiidaatti kan nuti qalbii keenyatti hidhannee deemnu, haqa nuti ergamaadhaa wajjiniin alayhi salaatu wassalaam hojjechuu qabnu kana nurraa qabu. Haqni ergamaa nurraa qabanu haqa isaanii wal fakkaatu. Haqni rabbii nurraa qabuti haqa rabbiin maluudha jechuudha. Rabbis haqa qaba, ergamaanis haqa qabu jechuudha. أكرم القيم جل رحمه الله تعالى: للرب حق ليس يشبه غيره، ولعبده حق هما حقان جل، لا تجعل الحقين حقا واحدا. ربك حق قبا حق كمبراتي وجني ولنفقات نكربي قبرتي حق قبا حق لما جيجو، حقني لما haqa tokkotti as deebi'uu hin danda'u jechuudha, wal makamuu hin qabu jechuudha. Haqni rabbi duuba galtanii nuti isa baruun, isa abbaduun, isa kadhachuun, isa guddisuun, sifaata kamaalaa qalbii keenyatti hidhachuun, nucuuta jalaalaa qalbii keenyatti hidhachuun haqa rabbi nurraa qabu. Akkasuma ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam haqni inni nurraa qabu nuti isa dhugumeessuu, akka inni ergamaa ta'e rabbiin biraa nuti ragaa bahuu fi namni risaalaa isaanii sobsiise jedhe imaaniin isaadhaa silaa'u hin argamu. Egaa waahii darajaa ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam baruu fi baaba kana keessatti namni bakka saditti baha. Haqa nabiyyi kanatti yoo laalle jechuudha. Namni bakka saditti baha jedhan: xarafaani wa wasat, fiixa lamaa fi wasaxa. Fiixni tokko alladhiina jafaw fi haqqihi, warra haqa ergamaa keessatti alayhi salaatu wassalaam goggoganii, laa yaakuduuna min sunnati illaa maa yuwaafiqu ahwaa'ahum, waan fedhinnaa isaanii gaxxamu malee kan hin fudhanne jechuudha sunnaa ergamaarraa alayhi salaatu wassalaam. Shari'aatiin hojjetan waan isaanii ta'e malee jechuudha. Sunnaa yeroo arganii jedhan ilaalaniiti yoo isaanii ta'e taqabbalanii itti hojjetan, yoo tahuu fiidide duuba ni gatan jechuudha. Egaa jarri kun dhugaatti tasdiiqa sana hin qabanu jechuudha. Ba'adii shari'aa qeebalanii ba'adii immoo dhiisan. Warri kun warra. Yeroo ammaa keessatti ilmaaniyyoota warra jedhaman kan warri kun otuma maqaan isaanii muslima tahee shahaadatayni otumallee laffazanii jedhanii, egaa sunnaa hedduudha kan jarri gatanii itti hojjechuu dhiisanii dhugumeessuu kan jarri didanii jedhan jechuudha. Jarri kun warra alladhiina jafaw fi haqqihi, warra haqa ergamaa keessatti goggogan jechuudha. Warra haqa ergamaa keessatti goggogan. Egaa eega ergamaa alayhi salaatu wassalaam risaalaa isaanii ragaa bahanii fi silaa mafruudiin jiru maaltu jira? Muqtadaan shahaadati anna Muhammadan Rasulullah, xaa'aan akkuma kana, wa tasdiiquhu fiima akhbara, xaa'aan isaanii barbaachisa waan isaan nama ajajan, man yuxiici rasuula faqad axaa'a Allah. Akkasuma immoo waan isaan odeessan tasdiiq, dhugumeessu. Bacdii warra akkanaadha hadiisa waan silaa fakkeenyaaf akka hadiisa Zubaabaa jechuun, waa'ee Zubaabaa keessatti hadiisa dhufe san waan akkanaan warra haakima kaan irraa nan qeebala, kan ammoo hin qeebalu warra jedhutu jira jechuudha. Walciyaadu billah, warra akkanaatu jira. Lammaffaan warra guluwwiitu jira, warra haqa ergamaa keessatti alayhi salaatu wassalaam daangaa dabarfatanii ergamaa ilaahii warra godhatan jechuudha. Waan Rabbiin ittiin ergamaa hin wassafin kan wassafanu jechuudha. Warra gulaatota akkanaatu jira. Kana keessatti kitaabni kaa'ame fi hedduudha. Warri akkanaa kun gargaarsa hedduudha kan jarri ummata aduwwii irraa qabanus jechuudha. Jarri akkanaa kun hedduudha. Akka fakkeenyaatti warra booda kana keessatti jechuudha, kan Nabhaanii Wazeen Dahlaan, jarka Zeenu Dahlaan kun jechuudha. Warra akkasiiti waan arge ka Haaxibu Layli, kan nama halkan qoraan funaanu, kitaaba keenya jedhanii waa hedduu walitti qabaa kan oolanu jechuudha. Egaa xikaayaa adda addaa ooffatanii warri suufiyyoonni, warri khuraafonni, warri akkanaa kun warra ergamaa Rabbii keessatti alayhi salaatu wassalaam daangaa dabarfatan jechuudha. Ergamaan Rabbii immoo alayhi salaatu wassalaam, laa tuxruunii kama axrat nasaaraa ibna Maryam, فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله جل الجمان عليه الصلاة والسلام. إطراء جتون إسان فاسو كيستي كان قهوبا سكن الرأو الجمان عليه الصلاة والسلام. أكا jedhamutti bacdii a'raabaa wahiitu dhufee haadaa rasuulullaahi jennaan irtacada jedhan. A'raabiyyichi room'e rifatee jechu jennaan, ergamaan of bira kaa'ee, hawwina calayk, bar ofirratti laaffis jedheenin, فإني لست بملك، أني ملائكة متي، أنا ابن امرأة تأكل القديد. هاي كانت تواضعتها أرجمان عليه الصلاة والسلام. إذن وري غلاتني أكما جرانو، وري جفاتني جراني، جر كل طرفي نقيض وسط والرجل ثم جرى جج ور وسط جرى ثم جرى. وري غلاتني أكما جرانو جج ونربيني مخلوقنا خلقه في محمدي والرجل تجرني بيتا. Akkuma warri kun lamaan jiran immoo warri wasaxaa jiran, warri jiddu jireessi eenyuun? Jarri ahla sunnaa wal jamaa'a. Ahla sunnaa wal jamaa'a isa kana gaalaa ammaan keenya kun jechuudha. Ahla sunnaa wal jamaa'aan haqa ergamaa akka barbaachisaa ta'etti kennuuf jechuudha. Itti amanu duuba gartanii ka ergamaan jaallatu, ergamaan hordofu, waan ergamaan hajajan itti bulu. Isa kana ka amma kan musannifeen rahimahullahu ta'ala nuu bayyansuudhaaf akkana jedhe: wa Muhammadun rasuulullah, Muhammadiin ergamaa Rabbiitii, khaatamun nabiyyiina. Macarrashaa nabiyyootaati. Wasayyidul mursaliina, sayyida rusultootaati. Rusultoota hundaafuu ergamaan alayhi salaatu wassalaam sayyida jechuudha. Waannaadha, gooftaadha jechuudha. Laa yasixu iimaanu cabdin, iimaaniin gabrichaa fayyaa tahee hin argamu, hattaa yu'mina birisaalatihi, hamma amanutti malee, risaalaa ergamaatti hamma amanutti iimaaniin namaadhaa fayyaa tahee hinuman argamne jechuudha. Iimaaniin namaan argamu hamma risaalaa ergamaatti amanutti alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan kun ergamaniiru jedhe yoo amane malee yookaan iimaaniin namaan argamu jechuudha. Yoo Rabbitti amane ergamaa itti kafaruun argame, iimaaniin isaan argamu. Fakkeenyaaf Yahudaan Nasaaraan nuti amanneerra jedhaa jiru miti, nuti amanneerra, hordoftoota ambiyaatii jedhan, laakiin risaalaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ni morman. Gaafa kana gaa yookaan immoo lakki inni nabiyya Arabaati malee kan hundaatii miti jedhan, iimaaniin jaraan argamu jechuudha. Falaa warabbika laa yu'minuun hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum, akkana jedha. Wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas. Yoo ergamaatti amanan malee iimaaniin namaadhaa hin argamu jechuudha. Laa yasihu iimaanu cabdin hattaa yu'mina birisaalatihi, risaalaa isaaniitti hamma amanutti iimaaniin namaan argamu. Wayashhada binubuwwatihi, nubuwwummaa isaadhaa hamma ragaa bahutti malee jechuudha. Nubuwwummaa isaadhaa hamma ragaa bahutti malee, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka isaan nabiyyii ta'an kana akka hamma ragaa bahutti malee. Walaa yuqdaa bayna annaasi, yedduu namaatti murtiin hin godhamu, fi yawmi alqiyaama illaa bishafaacatihi, shafaacaa isaatiin malee jechuudha. Guyyaa qiyaamaa san egaa akkuma waahii guyyaa qiyaamaa keessatti dubbiin dabarfateera fakkaata. Yeroo wuquufni namarratti dheerate jedheyi mahshara sana keessatti jechuudha. Nama shafaacaadhaa barbaadan ambiyootarra akka Rabbii hedduu isaaniitti murtee godhe isaan haara galfachiisu jechuudha. Karaa Aadam dhufanii, karaa Nuuxii dhufanii, karaa Ibraahim dhufanii, karaa Muusaa, Iisaa, hundi uzrii himatanii jennaan karaa Nabi Muhammad dhufanii alayhi salaatu wassalaam ergamaan Rabbii ka'ee shafa'aa isaanii dhaabata jechuudha. Walaa yadkhulu aljannata ummatun illaa ba'da dukhuli ummatihi. Eega ummanni rasuulaa kun alayhi salaatu wassalaam jannata seenanii malee ummanni jannata seenu hin jiru jechuudha. Awwala ummata kanatu seenti jechuudha jannata. Egaa ummanni kun ummata argamuu keessatti booddee, jannata seenuu keessatti immoo fuulduraati jechuudha. Darajaa ummanni kun qabanu. Saahibu liwaa'i alhamdi, ergamaan alayhi salaatu wassalaam saahiba liwaa'ii hamdiiti, baaldiraa hamdii. Hamdiin ka liwaa jechuun baaldiraa kan amma jennu kana, alaabaa nuti jennu kana, kan qaa'ideen jeeshiidha, ajajaan waraanaadha kan inni baadhatu kana isaanii raayaa jedhaniin. Amma gaa ergamaan alayhi salaatu wassalaam baaldiraan hamdii harka isaaniitti tahaadha jechuudha. Saahibu liwaa'i alhamd wal maqaami almahmuud, ergamaan alayhi salaatu wassalaam saahiba bakka faarfamaa ta'e sanaati jechuudha. Maqaama mahmuudaa dabarfateera shafaa'aa ulumaa keessatti. Walhawdi ilmawruud, saahiba hawdii dhufamaa ta'eeti, namni dhufu hedduu kan ta'e kunis dabarfateera waa'in hawdii. Wahuwa imaamu nabiyyiin, ergamaan alayhi salaatu wassalaam imaama nabiyyootaati. Gaafa leelatal Israa'iillee imaama ta'ee ittiin salaatee jira. Akkasuma guyyaa aakhiraallee egaa kan dura bu'ee shafa'u isaan jechuudha. Wakhatiibuhum, gorsaa isaaniiti. Wasaahibu shafaa'atihim, saahiba shafaa'aa isaaniiti jechuu ergamaan alayhi salaatu wassalaam. Kanayyii musannifeen rahimahullahu ta'ala Ibn Qudaamaan akkana dubbate, sheekni Ibn Uthaymiin rahimahullahu ta'ala jecha maatinee kanarratti maal jedhanii: فصل في حقوق النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. أفضل الخلق عند الله الرسل ثم النبيون ثم الصديقون ثم الشهداء ثم الصالحون. Caalaan khalqii Rabbii biratti rusultoota, eegasii nabiyyoota, eegasii siddiiqota, eegasii shuhadaa'i, eegasii saalihoota. وقد ذكر الله هذه الطبقات، طبقوان أرفان كان ربي دبتيرا، في كتاب قرآن ساكيست في قوله: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نمي ربي بوله، ومن يطع الله والرسول، نمي ربي إيجري إرجما لاف إيجري، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، ورا ربي نعمة إرتي أولي وجن تهاد. وركن ورا ربي نعمة إرتي أولي وجن تهاد. ورسول ينفعل جنان بين سال ربين من النبيين، وربي نعمة إرتي أول نبيو ترى حالتانين، الصديقين، صديق ترى حالتان، الصديق جن كهدو لقمي سنجتو، والشهداء ورا wareegamani karaa Rabbii keessatti shahiidee, jara kanaa wajjin tahaadha. والصالحين، صالحوتا warra haqa Rabbiitii fi haqa makhluuqaatiin dhaabbatan saalihoota jedhamu, jara kanaa wajjin tahaadha jechuudha. Namni Rabbii fi ergamaa isaatiin bullaan otumallee qobaa isaa ta'e mukuunitti hin dhagahamu jechuudha. Otumallee qobaa isaa jiraate mukuunitti hin dhagahamu. Maaliif? Karaa sanarra eenyu jira? Karaa sanarra kunoo jara kanatu jira. Nabiyyoota, siddiiqota, shuhadaa, saalihoot, jara kanatu jira jechuudha. Kanaafi namni Rabbiin bulee ergamaa isaatiin yoo bulee jedhe qobummaan itti hin dhagahamin. Qobaan jirunni warra gurguddaa kanaa wajjiniin jira. Saahibni isaadhaa jara kana. وحسن jedhee Rabbiin kunoo faarsaa jira. وحسن waa tole أولئك jedhe isaan sun waa tolan رفيقا gama saahibaatii, gama gooddinyaati, gama waa'ilaatii waa tole jarri sun jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala faarsaa jira. Rabbiin warra kanarraa Rabbi nu haa taasisu. Namni Rabbiin bulee ergamaa isaatiin bulee jennaani zariin isaan laalamu, qabeenyaan isaan laalamu, bifti isaan laalamu, duuba gartanii يكون مع هؤلاء jara kanaa wajjiniin tahaa. Yaa Rabbiin warra jaraa wajjin hiriirurraa Rabbiin haa taasisu. وأفضل الرسل. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala xikmaa isaatiin otuma hundaayyuu ofii khallaquu jechuudha. Otuma hundaa ofii khallaquu warra rusultoota kana Rabbiin filate nama keessaa jechuudha. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس رامدي ملائكة الرئيس نما الرئيس ربي رسلتوتا filate. Ammoo deebi'ee rusultoota irraa ammoo ammas wal caalchise jechuudha. Rusultoota mootummaan deebi'anii wal caalan. Rusuloonni nama kaan ni caalu, deebi'anii jarummaan immoo darajaa qabu jechuudha walirra. وأفضل الرسل irra caalaa rusultoota ulul azmi, warra ulul azmi warra jedhamanu rusultoota nama shan. منهم وهم خمسة: نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد عليهم الصلاة من الله والتسليم. أولو العزم والرجل من دوبا جري شنجج: نوح، إبراهيم، موسى، عيسى، محمد عليهم الصلاة من الله والتسليم. جركنا شننت يمو رسلتوتا جركان شالو جج ربما تول جال. وقد ذكرهم الله في موضعين، جركنا شنن بكلمة دبة ربه من كتابه في الأحزاب، فقو أحزاب كيست: وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم. جيكنا yeroo nuti nabiyyoota irraa ahadoowwan isaanii fudhannu sana mee dubbadhu jedhe. Sirraayis, Nuuxirraayis lama, wa Ibraahiima sadi, wa Muusaa afur, wa Iisaa shan jechuudha. وفي الشورى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. قراتني يقول دين الرا وان إسا آمنوا فيدا إسا أمس كركيت وحي قوني كراتني يقول وان إبراهيم آمن موسى لا عيسى لا ودوبا قلتني وان ربي سبحانه وتعالى كرانو قولكوني كرا حرامي سيجو karaa haraamiti karaadhuma ambiyoonni irra dhufan jechu karaa nuuxiin irra dhufe irra jechuudha. Duuba ambiyoonni wal ta'u jechuu diin kana keessatti garaagarummaan qaban jechuudha. Usuula keessatti wal dhabbiin qaban yoo furuuca keessatti illee shariica keessatti illee yoo ta'e malee. وأفضلهم محمد صلى الله عليه وسلم. جرشنا كان كيسام وشالا ثاني محمد لقوله صلى الله عليه وسلم أنا سيد الناس يوم القيامة. جاءكم متفق عليه. وصلاتهم خلفه ليلة المعراج وغير ذلك من الأدلة. جلت ليلة المعراج دوبا إرقمات صلاة جرادا دوبا إرجمان عليه الصلاة والسلام عندما ثانيه ولقب صلاة فيتو إمامة إيه صلاة فينين دوبا سن رجال جلتو مال الرتي قال ما إرجمان رتي قال ما إرجمان رتي رجال. ثم إبراهيم إيجا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إبراهيم تتانيت قال ما كيفت لأنه أبو الأنبياء أبا نبيوتات إني أبا نبيوتات. وملته أصل الملل ملان ساتي دين ساتي هندي دين وني سجدت ربي إرجمات عليه الصلاة والسلام وحي سجدت هرفرين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم دامي. ثم موسى إيجسي موسى لأنه أفضل أنبياء بني إسرائيل وشريعته أصل شرائعهم هندي شريعة ثاني سجدت. ثم نوح وعيسى لا يجزم بالمفاضلة بينهما. نوحي في عيسى لا نوحي في عيسى يزدو إبلتو جال إبلتو أنا جرمي مرتفا ويجو لأن لكل منهما مزية وندافو صدركات جروان تيجنان جرهم دنو صدركات أبو كنافو إبلتو جال جنون جتو دوبا. خصائص النبي صلى الله عليه وسلم ونرجم ربي اتين قبابها دبنا. اختص النبي صلى الله عليه وسلم بخصائص نتكلم على ما ذكر المؤلف منها. ارجم ربي عليه الصلاة والسلام خاصيوان هدون قبابها نيرو ومما ابن قدامة رحمه الله تعالى دبته كان الرا دبنا جلا الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. ثم ابن قدامة دبته متني كيستي ثم ردا بني دبنا جلت. أولا خاتم النبيين وترشى نبيوتات لقوله تعالى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. أكنجا محمدين أبانم تكون تاني رجالك سن الرجل رجال جتون كنما بلغين رجل جرانين يولين الجماعة عليه الصلاة والسلام وصوهم بلغين كان جري آخر هذه من جتون أي زيديني دوبا إنما بدت كان زيدين كن كان نبي محمد متيج عليه الصلاة والسلام ذا فدرا تبني لا في التيام ما توري بود ربيني أبوتي ثانيتين ساياما جئ كنافو حيه زيدين كان نبي محمد متيج. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن كان رسول الله إرجم ربي تأبر إرجمان محمد وخاتم النبيين مجرشا نبيوتا تيجل مجرشا جل جل شركنا إيجا مجرشا نبيوتا تهدي مجرشا رسولاتون بكمال جل نبي رسول يرو الدباسا قاعدة أكجري جرنتي نبي جتون نما ربي وحي تقوله جري وتملي نما أنجهوتنا ججمني رسول جتون نما ربي وحي تقوله. Namaan gahe jechuutti ajajame. Duuba macarrashaa nabiyyii eega taheetti jechuudha. Macarrashaa rusulaa ta'uun immoo awlaadha jechuudha. Bareechee beekama. خاتم النبيين جاء. ثانيا سيد المرسلين، لما فهموا إني سيد رسل توتات ججو. ترجمان عليه الصلاة والسلام سيد رسل توتات، رسل توتهن دافويو سيد إرجمان. Akkamitti akka inni sayyida tahee jedhe egaa duraan dabarsineerra. Ana sayyidu waladi aadamaa walaa fakhra, ergamaadhumatu akkana jedha alayhi salaatu wassalaam. Ani sayyida ilmaan aadamii walaa fakhra, dhaaddannaa fi miti jechuudha. Sayyidii tahaatumayyuu ergamaan alayhi salaatu wassalaam gad of qaba, dhaaddachuu fi miti jechuudha. Hayyee, saalisaan لا يتم إيمان عبد حتى يؤمن برسالته. إيمان قبر قوسو أرقى محمد رسالة ساتي أمن التمن، لقوله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. جل ربي كيتك كد جرهن أمنن حما دانياتي قرتني si murteeffatan itti malee jechuudha. Kana itti murteessituuf hamma ati taatutti malee khilaafa hedduu isaaniitti argama. وغيره من الأنبياء يبعثون إلى أقوام معينين، كل إلى قومه. أنبيوني برادا قومي عينمات أرقم جج. إرجمان عليه الصلاة والسلام duuba nama hundatti ergame jechuudha. Nama hundatti ergame kun waan khaasiyyaa isaaniiti jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Khaasiyyaa ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Namni biraa qawmiidhuma ofiitti ergama. وبعثت إلى الناس عامة. رابعا لا يقضى بين الناس إلا بشفاعته. يدون ماتي مرتين قدمو شفاعة إرقماتهم ملي، شفاعة ثاني أرقمو ملي. دوبا يدون ماتي مرتين قدمو نكون خاصية ثاني تججو، خاصية إثاني. خامسا وسبق دليل ذلك في الشفاعة. شفاعة keessatti dabarfatee jira ragaan kanaadha. Guyyaa qiyaamaa yedduu namaatti murtiin hin godhamu shafaa'aa ergamaatiin malee alayhi salaatu wassalaam jedheemi waahiin shafaa'aa dabarfateera. Ayyee, خامسا سبق أمته الأمم في دخول الجنة. خاصيان إرجما أمني سالا أمتوان دراني أمتهن ديجورة أمتوان دربورة أمتوان در دبر جنة سينو كيستي. سبق أمته الأمم، أمني إرجما كن أمة درسو أمة درسو أمة دربو يجو وتو أمني بران سينين أمني كن جنة سينو، لعموم قوله نحن الآخرون السابقون يوم القيامة. وسبق علي بن دبر فتجرة. سادسا جهفا صاحب لواء الحمد يحمله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة ويكون الحامدون تحته. إرجمان عليه الصلاة والسلام صاحب لواء حمدي تيجو بالدرا حمدي حركة ثانية تتاجج رقيا قيامة ور ربي فارسنو تحت لوائي ساتي ولتقبم ويلتو آدمي في نمي آدمي ملجر اللي دوبا قتني لواء ثاني جلت أرقم بالدرا ثاني كن مال رتي جنان إظهار لفضله فضلي ثاني ملسورة محمد ما كنت ثاني يوم akkasuma guyyaa gaafa qiyaamaa sana maxaamida rabbiin irratti bana kan har'a ittiin banamin jechuudha. Liwaa alhamdiin illee harka isaatti ta'a. لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر جل، وبيدي لواء الحمد ولا فخر، وما من نبي يومئذ آدم فمن سواه إلا تحت لوائي، وأنا أول من تنشق عنه الأرض ولا فخر. رواه الترمذي، وقد روى الأولى والأخيرة مسلم. أنا سيد ولد آدم، أنا سيد ولد آدم. دوبا ilmaan Aadam kanaafi ani waannaadha jedha guyyaa qiyaamaa. Eega guyyaa qiyaamaa waannaa ta'e addas waannaadha ta'e. Walaa fakra jedha. Dhaaddannaa fi miti jechuudha. Dhaaddannaa fi miti. Gaaf tokko sheeka tokko irraan dhaga'e rahimahullahu ta'ala, rabbi rahmataa godhuuf, walaa fakra jechuun kun walaa fakra a'zamu min haadhaa jechuudha illeen tola jedha. Fakriin kanarra guddaa hin jiru. Warri jedhillee ni jiru nuun jedhanii. Fakriin kanarra guddaa ta'e illee hin jiru. Fakriin kanarraa waa jiraata. Sayyida waladi Aadam ta'uurra jechuudha guyyaa qiyaamaa. Laakiin wallahu a'lam, walaa fakra tawaadu'aa jedhee galuuf qabuudhaa jedhee ولا فخر جل. وبيدي لواء الحمد ولا فخر، لواء الحمد أرككية تعالى ولا فخر. وما من نبي يومئذ آدم فمن سواه من آدم ما يجر إلا تحت لوائي، لواكي يجلت أرقم ملينف شرف ذات. وأنا أول من تنشق عن الأرض، أولا ما دجن الرألوه ولا فخر جل. إذا ترمذي وديس إسا دراتي في إسا بودي كان مسلم وديسي رجلت أنا سيد ولد آدم، أقسم الله أول من تشق عنه الأرض كان مسلمين وديسيرا رحمه الله تعالى. سابعا صاحب المقام المحمود، إرجمان عليه الصلاة والسلام صاحب مقام المحمود يجو. مقام جتون بكدابة فارفما كانت جتون شفاعة كيف تدبر سنجرة bakka sanatti rabbiin illee isa faarsa, warri duraaniitii fi warri boodaa illee isa faarsa. Mahmuud faarfamaa jechuudha. أي العمل الذي يحمده عليه الخالق والمخلوق jedha sheekni. Dalagaa kan isa faarsu jechuudha isarratti khaaliqnii fi makhluuqni. لقوله تعالى: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. akkana jedheera rabbiin rabbii keetii fi haqiiqa rabbiin kan kee siif kaasuun jechuun ka siif kennuun jechuudha maqaama mahmuudii. وهذا المقام هو ما يحصل من مناقبه صلى الله عليه وسلم يوم القيامة من الشفاعة وغيرها. مقامي كو وان سارغم jechuudha درجات سارة ويا قيامة شفاعة وأبرار jechuudha. ثامنا سديتفاني صاحب الحوض المورود، إرجمان عليه الصلاة والسلام صاحب حوضيت، حوضي المورود فما كنت يجت حوضي فما كنت. والمراد الحوض الكبير، حوضي قد الكثير واردوه هدو كنت والرئيس له. أما مجرد الحياض فقد مر أن لكل نبي حوضا، نبي هندنو حوضي نقب جتون نبرا وفي دبر فتير وانت يفو دوبا حوضي كيستي خصوصي يومان هنجرو، وانت خصوصي يومان كيستي جرو كان ارقما حوضي كبير تهو رجلتو نمني إردفمو بايته إذا كان ساقلي أما كرة كوجتو سلقفان كرنفان كرة قفان إمام النبيين وخطيبهم وصاحب شفاعتهم كان جيتو إمام نبيوتاته، إمام نبيوتاته، خطيب نبيوتاته، صاحب شفاعة ثانيته، إمام نبيوته. لحديث أبي بن كعب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان يوم القيامة كنت إمام النبيين وخطيبهم وصاحب شفاعتهم غير فخر. رواه الترمذي وحسنه. كنو إرجمانا كان جدا عليه الصلاة والسلام إذا كان يوم القيامة بيان قيامة يرو أرجمي جل جل دوبا يرو رب الرا أفهمي جلقا كنت إمام النبيين إمام نبيوتان تها وخطيبهم قرصا ثاني تعجلت طال وصاحب شفاعتهم صاحب شفاعة ثاني انتهى صاحب شفاعة ثاني دبر فتيرك شفاعة وهي صاحب شفاعتهم غير فخر أدته أملت أدته أملت جج. رواه الترمذي وحسنه. ترمذي توديس وحسنه حسن جرين ترمذي جج. أكثم أمته خير الأمم وأصحابه خير أصحاب الأنبياء عليهم السلام جل مصنفين رحمه الله ابن قدامة. أمته خير الأمم أمني إرجما تعالى أمتاتي وأصحابه خير أصحاب الأنبياء صحابان ساتمو تعالى أصحاب أنبيوتاتي جل سكن كيستي شيخ نماج لاجره شيخ محمد بن صالح رحمه الله. ثاني عشر قل لما فان أمته خير الأمم أمني إرجما كن دوبا قتني تعالى أمتاته لقوله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس إسنتاتا تعالى أمتا كان نما فجت أبا مرة أرقم سيفم تنجت أظهرت للناس كان نما فملفمت كان نما فبافمت فايدة علم نما سيفي أرقم سيفمت جت أمتكم إسنا كانت هاتنجي ربي خير يوم أمتك أنا رقابة. فأما قوله تعالى يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ربي جلتنو يا بني إسرائيل جل يا إلماء يعقوبي نيماكي يا لدى كان يتنرتي أولي سنة أني سنتعالكسو يا لدى عالم الرجل إني كنوري على العالمين أنسنو جناني فالمراد عالمي زمانهم جلت عالم زمن ثاني ربين تعالكس ملي دوبا عالم هندامت جلت كربي بني إسرائيل تعالكس إذا كن دوبا أكا مصنفين دوبته جلت رحمه الله تعالى خصائص إرجما قرقود علامات جلت لكن أكا مصنفين دبته كان شيخنس بلنان الرا كاسي دبتا جرو رحمه الله تعالى واهي أمتا كاسي مصنفين أتي واهي درجات صحابة اتقدله أسمرت ربنا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.